Dandee kaasi. Eh? Eh? Amma kana duba kana faa sanuu dhagaan akka reefu sanatti hin keessatti awwaalla billaa leesh. Amma akkam goota kana? Kana hadhaa gartee du'aa san ilmi namaa hundinuu kan dandamne hin jiru jee akka. Jirunullee carraan akkanaa kun mudatu mala. Ibsaanoo akkana ta'e akka rabbiin gartee. Anoo rabbitu ono argaa akkuma argitan sani. Ana soo namni mucaan sun na dhaqqabuu baate kan inni sila carrame sanii kana mudata. Garuu lubbuun guyyaan hin geenye hin duutu. Ajjadhu ajjadhu baaba. Yaaqni kan. Ara uummanni hordoftoonni wanni saamxaa adii kanarraa gurraacha arge. Eh? Amma adii kana arganii beektaa yoo jennellee Deem deeme. gurraacha waan. Deem xiqqoo olji. Hafuroo kana. Yalla olji olji olji. Hafuroo maal baafannaan xiqqoo olji. Ah, daawwattoota keenya egaa. Ibsaan guyyaa guutuu gaaraa keessatti takkaa nama du'e nagarre inni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota keenya? Akkuma argitan gaa kunoo mucaa bareedaa waan fakkaatu kana yoo sanuu haarawa ga'ee waa ammallee gaa kunoo deemsi keenya itti fufaa yoo rabbi jedhe inshaallah. Kanaaf hordoftoota keenya nuti nama isaanirra wayyaa qabanneeti miti. Awwa mee jaaketti kana mee ilaalaa. Jaaketti kee tokko fakkaata wallaahi. Awwa mee kophee itti na ilaalime. Dabbiraa mataa godhu. An garuu dhugaa dubbachuudhaaf garaan ani boo'icha eegaan dhisaniin ture boo'icha hin danda'u. Boo'ullee imimmaanillee nan dhufu yoo inni boo'a jee maaliifu karaa kana hedduu takka waa'ee karaa kanaa hedduu takkaan arge waan ta'eef rakkoo karaa kanaa hedduu waan hin beekuuf waan takka jechuudha boo'ichi nan dhufu akkasi daawwattoota keenya kuni gartee hedduu takka waan nama yaachisaatiif nama rifachiisaa keessaa isa tokko obboleeyyan keenya karaa hoggaa deemtan nama tokko taatanii deebinaa kophaa teessan obboleeyyan keenya. Amaanaa isin haa ta'u akkuma isin jenne karaa kana rabbii keessa yoo sodaadha. Mees qaba. Nama du'ee harka keenya awwaallee argitanii malee. Kanaaf hordoftoota keenya dhimma biyyaan bayna rabbii keessa sodaadha. Ijoollee biyya keessan haadha keessan jiraadha miskiinummaadhaan. An kan hin dhaamu kanaa gammadu. Asirratti waan dubbadhuun qaba ilmi namaa kun yoo ati biyya nan bayinaa jetteeni akka waan ati gartee biyya tana dhuftee fi hojjettee nama akkana hojjenne gooyisu itti fakkaata. Da saniifuu gartee miti ani akka tasaa ilmi namaa deemuun dhiisu. Maaliif anuu karaa kana fakkeenyaaf ammaan taraa afuraffaa kiyyaan deemu jira. Yoo akkuma kiyya ta'e taraa afuraffaan deemu jira waan ta'eef. Laal hoggaa deemta kophaan deemina. Hanguma feetanuu haa ta'u kophaan deemina. Nama tokkoo fi lama sadii ta'a sadii fi akkana ta'a deema malee tokko kophaan deemina. Maaliif jennaan gaara kana keessatti rakkoo hamtu jira akkuma asitti agarsiisu jiru kana. Saniif daawwattoota keenya. Ibsaa deem gaafirra. Eh? Waan godhanitu hin jirre bara. Jiruun duniyaa isiin akkana har'aa rakkattus boruu bal'ina. Ah. Eh? Dhaga'ama. Qaban maal ture taphasa gurbaa kana? Eh? Mee? Sana waan amaan hin jaaranii miti. Haa deem. Ol deem. Deem deem. Eh? Maal? Nama du'e. Rabbi sodaadhu haa. Mee? Bawa kun fayya qaba. Dadda kaasi mee? Dadda kaasi. Eh? Ha? Amma kana duba kana faan sanuu dhagaan akka reefu sanatti hin jiru asitti awwaalla billaa leeki. Amma akkam goota kana? Kana akkam goota? Akkam goona amma kanaas? Awoo kana shaantum irraa nu baasi biraa nu yaadne ibsa. Shaantum irraa nu baasi shaantum irraa nu baasi sin. Bakka ciibsuun takka hin jiru ibsa waan takka ciibsaa sirra namni qixan qabuuti. Way guyyaa kana guutuu gaara kana as finnu bakka kana waa. As rakkoota hedduu finnu. Aboo kanaas ciibsitee. Eh? Mee? Awwanni takka illee mee shaantuma irraa nu baasi nu shaantaa kana malee waan biraa takka illee hin feenu. Takka. Walumaa keessa jiranii fi. Waan shaantaa huccuu qaba na fakkaate. Akkam? Yoo inni nyaatan akkasiin jiran shaantaa huccuu maal tolta jaakkina kan taatu kan hiree birraa si baasiti. Kennaare. Laali mee waan keessa jira. Awwa maalti kun uffata isaa? Uffata kan jaakinni yoo keessa jiraate jaakitii bichaa keessa naan. Awwan biraa adii ibsaa kafana nama du'e uffachaa oolu dadhabne buleesoo. Wallahi fuula isaa irra kaa'e tokko fuudhi. Itti uffisi uffata isaa tokko fuula isaa irra kaa'e. Takka bakka dhagaallee hin jiru kunoo bakka kana. Awwa itti uffisi deemati haasawuu dandeetta. Amma falli maali mee? Garee badii akkam goonu badii. Wanni godhan takka hin jirtu. Kopheen isaatti illee cufaadha. Gaama tana irraa baasan ni ajooyti. Kopheen ni qabdaa meetis. Taree foos darbiti. Laa habla walaa quwwata. Istaan walaa yaasinoonni dha. Achi taa'ee meetii miti yaa. Mee gad taa'e. Mee waan dhaamtu daawwattoota waan dhaamtu dhaame. Mee jaakkita argatte taakka ji. Jaappoon taatu argatte laama ji. Aboo argachuun abaan taate Oromoo kanallee nagattu kunis jiraachuu. Wanni takka wanni godhan hin jirtu yaa ibsaa kan jireenyi duniyaa akkanaati. Akkana egaa daawwattoota keenya kunoo gaara kana keessatti gaanii beektan isiniif haariyaa miti. Wallaahi fuula ol garagalchuu fedhee hin ture garuu daawwattoota keenya waan hin fuula ol garagalchiniif jiran dhiifama irraa ta'a. Maaliif jennaan akka tasaa obboleettiin obboleessi viidiyoo tana yoo argee qalbiin akka malee jabde. Suuraa isaa kaaseetiin jira. Warri gartee onneettan keessaan suuraa isaanii siiniif hin ergaa. Malee viidiyoo tana yoon isin viidiyoo tana fuula isaanii irratti yoo agartan qalbii teessantu isin caba jeetiin fuula nama kanaa hundaa isin dho'isu jira. Waan biraati miti. Wallahi nuu kaagarree. Fuula isaanii guutuu isin dho'isu jira waan biraati miti. Wanni isin jedhu Rabbiin sabba yaa kennu haa rabbi isaanii. Ammoo kophee immoo billaadha. Akiiti. Illee warruma Illee carraa kana nu mudachuun mala. Aboo shanta kana fuudhi hin deemna shanta kana. Aw shantaa kana deemadhu nayyaa. Uka haadhu deemuun bareedaadha. Huccuu dhiisi huccuu manatti bareeda. Laa uummata akka rakkoo hin jirtu isaa deemuun bahu waan takka wanti takka wanni godhan hin jirtuuti haaluma jireenyaa kana. Si. Yaa aboo maali maal jettee yaa gurbaa kiyyaa ni yaaddoo biraan na seen yaa obboleessi kiyya. Ah ah Wayne. Ah daawwattoota keenya gaa kunoo waan takka waan goonuuf hin qabnu namni du'e gartee rabbi irraa mataa godhuuf rabbiin gartee jannatal furduusin isaa kanniisu namni gaaraa kana kayyoo du'a warra jannataatiin jawa maaliif jennaan Wala shayi. shahiidiidha. Namni akkana beelaan gaara kana keessa qixaatamee du'e mucaa kana waan isa ajjeese hin beeku. Wallahi fayyama nagaa kana beelumaa ajjeese na fakkaate nyaata as keessa hin jiru amma wanni takka hin jiru. Waan takka as keessa nyaanni hin jiru. Dugdee isaa irra gisee harkoo akka dhawwaa dhagaa qaba akka dhawwaa dhagaadhaa dugda kana gubbaa irraa xiqqoo qaba. Dhawwaa dhagaa xixiqqee dhawwaa guddoo asirraa qaba dugda kanarraa akka eeyitaati. Ani xiqqishoo hedduu nama yaachisa. Waan kana hundarraa gartee rabbiin najaa isin haa baasu hundi keessanuu maaliif jennaan wanni kun waan namni hundarraa gartee miti. Duuti karaa keenyaa duuti ilma namaa kana tokkorra irraa naftu. Kullu nafsin zaa'iqatil mawti jedhee miti Quraanaan rabbiin dubbatee. Rabbiin gartee rabbiin Quraanaan dubbatee duraanuu kullu nafsin zaa'iqatil mawti jedhee dubbatee. Hadhaa gartee du'aa san ilmi namaa hundinuu kan dandamne hin jiru jedhee akka. Illee carraan akkanaa kun mudachuu mala. Ibsaanoo akkana ta'e akka rabbiin gartee. Anoo rabbitu ono arga akkuma argitan sani. Ana soo namni mucaan sun na dhaqqabuu baate kan inni sila carrama isaanii kana mudata. Garuu lubbuun guyyaan hin geenye hin duutu. Rabbumatu na hambise. Sila akkuma argitan sanitti anilleen Namni jalqaba irra du'u silaa siisaa. Ana tureen warra dhufanii ijoollee sunillee akkuma inni akkuma tasaa na dhuftee akkuma nama viidiyoo waraabnee bira kunnu kanatti akkasii na waraabu turanii yoo inni viidiyoo argu. Kanaaf inshaallah carraa akkasii rabbi nu mudatin amma nulleen inshaallah of hin gannu, bakka namni qabamnaa qabanu bakka namni dhiyaatutti deemna malee. Kanaaf yoo guyyaan keenya ga'e silaa wanni nu hafu hin jiru, dheessinullee jalaan baanu. Kanaaf hordoftoota keenya, inshaallah kunoo akkuma argitan kanatti gaa nama lama agarree. Viidiyoo dura argitan sana irratti mucaa bareedaa akkasii tokko kama argitan sanitti akkasitti kunoo dhagaa irra guurree biraa deemne. Kan ammoo bakka kana dhagaan hin jiru, dhagaa gurguddaadha. Kanaaf kunoo as keessatti akkuma argitan kanatti meetti gabi takka akkuma argitan kanatti kunoo as keessatti ibsinee biraa deemnee waan goonu hin qabnu. Akkuma argitanitti gaa kunoo seenuu akkanatti cibsinee dhagaa gololoo kana keessa cibsinee biraa deemaa jirra, waan goonu hin qabnu. Isa immoo waan irraa baafannu hin jiru, kalas 50 tana yoo arganne egaa keessa bubuufanna jenneetiin 50 kana deemna malee fuuna malee wanni irraa baafannu hin jiru. Du'eetu jiraate. Du'eetu jira. Nama zaraftan hin jinaa. Nama Rakkumaaf. Nuuni jedhinaati dhiifama nu godha. Maal? Maaliif silaa kunoo tunuu nu fayyadde, shaamisni tun egaa akkuma argitanitti fagoo namni naan argaa ture. Jaappoonii jala. Kanallee tuni bakka onni bishaanii takka arganne. Dhiifama daawwatta keenya, yaada keessan niin beeka. Fuula namaa kana maaliif ol garan galchina warri jettan hedduu jira. An fuula namaa gaara kana keessatti nama 10 oliin du'aa argu jira. Fuula namaa ol gara galchee qalbii namaa cabsu. Hin ta'u wallah. Akka tasaa ta'e obboleettiin teenya, obboleessa keenya isaa bakka dalagaa jiru viidiyoo kana akka tasaa argee Yoo argeen maraata. If wallaalee akka tasaa akkasi kufa. Nyaata osoo gootu faa dabbaan itti dho'ata. Waa meeqa jira, osoo waa murtu faa harka jiruun mala. Rifattee gaafa jechuudha, beeka. Obboleessi taa'utu. Kanaaf rabbumaan yoo dhabe nama ofuma naa sabbaru. Imaan ofiiti. Imaanaa sabri rabbis naa kan hunda keessaniiyu. Akkasitti imaan sabri rabbi isin haa kennu. Waan takka waan isin hin jennu hin qabnu. Yoo gartee immoo gartee fuula isaanii barbaaddan, warri gartee fuula nama kanaan ergaa jettanii. Suuraa kaafnee jirra. Shakkii yoo qaba suuraa isiniif ergina malee ani dhugaa dubbachuuf viidiyoo irratti nama kana fuula ol garagalchee isiniif waraabu. Isinii waraabu. Qalbii isin cabsuun barbaadu. Viidiyoo kana gartee xiqqaa guddaa laalaa, ilmi namaa kuni akka hedduu jira waan ta'eef. Saniifuu suuraa irraa kaafnee jirra, fuula isaanii guutuudha. Akka barbaanne isiniif goona. Akkasi daawwattoota keenya, nagaan nu turaan isin jaa.